السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شمار كفوني كوجمتو تداوتو تاشا لكدرتو كوجمتو تداوتو تكينيا ار ليفيني دكنجري تشودا ار ليميشا بوليتي تي نمكاني سي راديا شاشه جدمتو جودي دلتو ني سي دلوتا سي شاشه مني داتي كبني سي دياني جري تشودا كوجمتو تداوتو تكينا ايغا وروني شانالي كينا كانا افتانا لاي اشا لكدرتو بجدو كانا هاري اتاتا سبسكرايب كوتشون كانا شانالي كينا تكوتا سنينجنا وروني مامله كينا داتا نيموتو هريو تكيسني شير كوداتي akum heriyota bira ke heriyota ke sambira ko ko dai sinje na ka jom to ta dawo to ta kenna video kana moto jalka ba kuma sai tani like ti goda iga subscribe ko tuni moto ga hin tikata subscribe ka goda hin dir tanje tuni fille inje no ka je dawo to ta kenna ka duran tv ti subscribe tikata era mati genda ko ko warte subscribe ko na tuni moto me sha sambar ba tan ko isa je dai ko dawo to ta kenna kiyare so digo ko dan ko na like goda video war me sha bar ba tan mo ko je goda wa sagal tor ba tan tor ba jata mija shanta waje chuda no bilbulu dan ditan ka wajoto tadawa to takina akumarga jirtan kana arra mesha baqi adata isini ka banne dufne jere chuda arra kamera mani ke nasirta sina garsa jira duwa ke nan arra umami to warawa jira chuda ka wajoto tadawa to takina majlisin kuni urkeisa abba sodomati tikina sinisa la faha ranat abba sodomati chuda mulu ba mulu bondi dida etia sudan dumni samutu fremi hala sina gartan kana abba fremi ti haga garis tisna kisna gartan kana fere mi daji tuka wajen tuta dawatu take na yero amma kana majlisi kana yero jalka bati fillinat faka majlisi kun yero jalka bati bondi di ra hala kana no jeta me bija fi sa bondi din ta wudan hala kana no jeta mu sa tin wana ta isa gudu ke sai akuma sani mu bari dun salle bari dun cerki salle quality ni salle hala kana no jeta me dufu di sa ada isa ta sai tuka wajen tuta ta sa kana ko famiti tarabizan ille isalle akmarga jirtan kana adda isa ko daje tuda tabu jumto tadawatu ta kinna meshale kana micchamiti meshale mana ke isalle gutu mangutu ti kabiye tuda kaba jumto tadawatu ta kinna radian gati isa to kon to ko isa ashan isini timti ani kamera mani to udan akka sirti isini timu da tufi ite ke sani isina watu ti isini waraba ashan ha gadu mati jumto waji to udan gati timde jo
agartee kun kudha furuu jiran jira daawwattoota keenya kallattiiwwan gargaaran kun dabarsaa jiran viidiyoo laayikii gochuun irraa hafatina. Keeddaalu rakkabooti abbaa gadaati. Kunoo rakkabooti abbaa gadaa akkuma argitan kana suuraa isaan barbaadetti jirti. Siinii firee 12 qaba. Asitti saalbisii takka qaba. Hermeelloo xiqqoo sana qaba jechuudha. Hunda isaa xiqqishuu tana. Gatiin isaa agartee 2200 torbaan bitame yeroo sanitti meeshaa irraa dhiyaatu bahee jira tokkoon daawwattoota keenya. Meeshaan gatiin isaa amma dabalanii jijjiira kan dabalanii ni jira. Sagalee isaa alfuudha kabajamtoota daawwattoota kennaa jechaadhaan. Sagalee sa'uuti. Sagalee hin dhagahuu hundumaafuu asitti isaanii irraanii firee lama qabdee jiru daawwattoota kennaa isaanii irraanii tokkotti qarshii 3000 fi 800 lamaan isaa haaluma isaa hin dhasabachuu dandeettanii kan harii lamaan barbaadetti jirti. Akkasuma immoo itti aanu giloobaal sahaaniidha. Giloobaal sahaaniillee kun as jira. Ni beeytanii isaanii kan namni hundi bitataa jira jechuudha. Ammoo dhufeedha inni. Hidhannaan isaa qabannaan isaa hundaatu keessa jira. Gatiin isaa qarshii 5500. Keessaan isti abbaa torbaa qabdi kun. Isti abbaa torbaa kana fakkaata xiqqaa guddarraa qabee aga xiqqaa jira. Yeroo ammaa kana 5500. Isti abbaa torbaa. Isti saramikii firee 5 jira kunuu daawwattoota keenna. Distiin saramikii yeroo ammaa kanatti qarshii 1200 galtee jirti. Kana fakkaata xiqqarraa qabee haga guddaatitti jidduu keessatti immoo tuyyuu maxbashaa qabdi jechuudha. Tokko maxbashaa akkam kana maxbashaa akkam bareedu kan ofirraa qaba. Kana fakkaata jechuudha distiin saramikii. Fayyee daawwattoota keenna viidiyoo keenna akkuma itti dhufeetti jira. Meeshaa haaraa hundillee ni jira. Meeshaa kana keessatti isin viidiyoo agarmaa laaluu ni gaafatta. Keessaan joogii boobbatii fi joogii warqaammaa qabdi. Joogii warqaammaa kun isa kana gatiin isaa qarshii 2000 joogii boobbaa jechuun immoo tu akkuma argitan kana isa kana asiin dura baasee isin agarsiisee beekanii beeytan jechuudha. Kuma hinata kanaan burcuqqoo 6 fi joogii boobbaa qaba. Qarshii 6500 galee jira yeroo ammaa kanatti. Keettaan sufraa warqaammaa jedha. Kunuun sufraa warqaammaa inni kun kan nyaatati. Saya pikir
dhab saafa saafan kun achi jalatti argamee jira. Meeshaa qabamee jirurra daraddaramee jira. Yeroo ammaa kanatti qarshii 17 baaldii firee lama qabdi. Kun baaldii bukootaa fi dabartoo isaanirra jiru. Naannoo salamaan bineensa naannoo kana. Mastaaxxama harkaa jira. Kun mastaaxxama harkaa akkuma argitan kana xankaarradha. Bakka saamunaa irra kaa'atan qaba. Kaan marfee jechuudha. Wantoota kennaa kan raayyuu sun bakka saamunaa irra kaa'atan qabu jechuudha. Kanatti hojii irra jabaadha. Gatiin isaa qarshii 5000. Fayyadamu. Gingilcha firee sadii fi siinii fannoo qabdi. Gingilcha firee sadii kun asitti argama. Wantoota kennaa xiqqaa hojjechaa jechuudha. Qimamii adda addaa ittiin gilfachuu yeroo wanta daree ta'a. Kanammoo waan xiqqoo gilfachuu kanammoo hattee haala saniin tartii wanti qarraa guddaa teessee'etti gilchaan kun immoo baay'ee bareedudha. Gatiin gilchaa kanaa qarshii 1820. Siinii fannoo itti jira. Siinii fannoo. Garas. Kun as jirti daawwattoota keenya siinii fannoo. Siinii fannoo kana yeroo hunda baafnee jira agarsiifna. Amma kun akkuma argitan kana akkuma asirratti argitan kana jechuudha. Wantoota keenya jabanaa guddaa qabdi. Aannanii sukkaara siinii firee jaha fi teessoo firee jaha qabdi. Gatiin ishii yeroo ammaa kanatti qarshii 1000 galteetti. Yeroo isheetti garuu 3000 dhibba lamaan bitamte baay'ee dabalteetti siiniin kuni. Maashina shunkurtiitu jira. Maashina shunkurti kun isa galaagilee qabuudha. Qarshii 2008. Qeexaanuu fi saanii feeruuziiti. Saanii feeruuzii kun achitti abbaa sadii. Gurraacha warqaa maraan jechuudha. Isaanis muuziin qarshii 1800 firii firee lama qabdi. Ayyee daawwattoota keenya firiin firee lama kunuun as jira. Ayyee garaagaraati daawwattoota keenya. Yeroo kalaarii kana namoonni jirra. Akka saddeettii qarshii mo'atuufa jira. Fayyadamu arabiyaa majjii jira daawwattoota keenya. Meeshaa iskeelatti maqaan daa'imni jira. Meeshaa aadaa jechuudha. Meeshaa aadaa guddii qabdi jechuudha. Meeshaa aadaa guddii tokkorraa hanga torbaatti jechuudha. Daawwattoota keenya qorii jira. Daawwattoota keenya kun akkuma argitan kana qoriitu jira. Qorii akkam bareedu kana. Killaa jira. Xuuntootu jira. Asitti boraatti. Asitti ciicootu jira jechuudha. Daawwattoota keenya meeshaa akkam bareedudha. Kanuma kana fakkaata akkuma argitan kana dhiigama lafaan ta'ee jira. Asitti immoo siinqee qaba jechuudha meeshaan kun. Gatiin isaa yeroo ammaa kanatti qarshii 1000 meeshaan aadaa. Fayyadamu immoo wanta as keessatti maqaan daa'imni meeshaa jiran jechuudha. Meeshaa qimamii meeshaa tokkorraa sagaleetti xiqqaarraa guddaatti qaba jechuudha. Wantoota keenya guddaan isa tokkoffaan isa kana. Xiqqoon macarrashaa immootu isa kana jechuudha. Wantoota keenya tokkorraa haga sagaleetti tartiiban jira. Kana fakkaata waan barbaadde kan akka dandeettani. Akkasuma immoo maankaa xiqqaraa guddaatti qabu kun achi kana hiixanii waan ittiin qiqqicatta yoo barbaaddan maankaa xixiqqoo fi gurguddoolle kun faana kana firee sagal qaba. Kana fakkaata daawwattoota keenya sheerina ekseskiraayib jechuun barbaachisina. Amantaa jiraan viidiyoo keenya haga ammaa daawwachuu keessanii guddaa guddaa keenya barateeffannaa. Arabiyaan Ingiliisii yookaan firee miti. Kaaniin takkaattiin qarshii 1800 jechuudha. Wantoota keenyaa firee kan qabu. Pireemiyoon qobaatiin abbaa 30 yoo ta'e kaaniin qarshii 1800 jechuudha. Wantoota keenyaa akkuma argitan kana Arabiyaa Majlis yeroo baay'ee yoo gaafattan kaaniin 12 yoo ta'e xarabeessan garaachaa kun nasaa wajjin bayaa kaaniin 12 gadi yoo ta'e garuu addatti gatii qaba jechuudha. Wantoota keenyaa kana fakkaata viidiyoon keenya kanarraa gara nama jiru keessanii guddaa galatama. Ammaan xumurii jira. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Aayishaan jechuudha. Gatiin isaa tokkoon tokko meeshaalee kanaa isin himtee jirti jechaadha. Guddaa galatoomii jechaani. Itti aansuudhaan immootu kabajamtoota daawwattoota keenyaa yeroo meeshaan kun akkatti haala kanaan qindaa'u eenyumtuu ni hubata jechuudha. Bu'aa cehii baay'ee keessa dabrameeti. Nu qofa osoo hin ta'e warroonni meeshaa kana bitatanillee jechuudha. Yoo xiqqaate ji'oota hedduuf sharafanii dhimma isaanii rakkoo hawaasummaa jira, rakkoo maatii jira, qusannaa jira, wantoota adda addaatirra. Haala saniin qusataa haga ji'oota hedduu ji'oota dheeraa keessatti bitamee meeshaan kun kan qophaa'e jechuudha. Isillee nama galee itti fayyadamu nama akka rabbii si taasisu maqaa chaanaalii kennateen siin jedhee jira jechuudha.
ittiyan sudan immo kabajamto ta dawato ta kinna nu jalatani kan gara kinna ashan da kadirtu bujitani dufu kisani gudai sin jalanna amalle afirran kin haga dumati sin ittifufa simannan kinna saga dumati ittifufa je chura kabajamto ta dawato ta kinna ayyara wato ta kinna wan rafate jira chura wato ta kinna warun shiti e darban no bi on ta datta barbada asuma yi la sinnar ai kamera ma ipo wanda wato ta kinna misha bitatani warun ni shiti darban no bi on ta datta darbar barbada kuno kumar ki tankana shiti darban shiti sharbi qabu kalelle video ke tusina gasera arle akasuma kalari brand tusina gasera chura wato ta kinna kana hakata yero misha ki sangalpata warun ki sani bitani Jadi surprise yang tinggal terlihat. Jadi ni jelah. Kita ini sih dikena kasih ribasan. Jadi, darban mau berbadan. Jadi mau diriaya mau berbadan. Macam semua jadi sangat berbalas mana. Pun tu ni jelah. Jadi ni jelah berbadan. Karena sih dik. Kuno asal kita ini terberat ni jelah. Aku masih ni lewat. Jadi sih ni jelah. Tatar jadi mau berbadan. Jadi ni jelah. Kalau di berbadan ni, aja jatuh ni. Kita pun jatuh ni. Kalau kami ni aku semua terapi kawa. Jadi insa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.